Yoo ati ni amantaa na himti jettee. Ani ni himti jeetti nama. Yoo nama biraa himte yoo. Nama biraa himte sanas beelaa. Hello. Hello. Assalaamu alaikum. Sifanii mi yoom dogongorba? Nuti sagantaa qormaata jaalalaati irraa si dawwalu jirra. Maqaan kee Sifanii mi dhifama wajjin? Maqaan kee Sifanii mi dhifama wajjin? Jirra jirtu kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenyaa, kun sagantaa qormaata jaalalaati. Qormaata jaalalaa jechuun akkuma isin dura beeknutti namoonni seenaa nama ajaa'ibsiisuu fi nama gaddisiisuu, nama kofalchiisuu qaban irratti dhiyaatanidha. Har'aas gaa namni seenaa ajaa'ibaa qabu tokko asiin nuuf dhiyaatee jira, mee harkaa ibsi. Egaa daawwattoota keenya, sagantaa keenya waliin deemnee jirra. Har'aas keessumaa haaraatu nu biratti argama. Hanga dhuma sagantaa keenyaatti nu faana turaa isinii jenna. Jalqaba irratti keessumaa keenya duraan dursee baga nagaa. Isinillee baga nagaa jedhanii, jalqaba irratti maqaa kee nuuf ibsi. Maqaan kiyya Ramadaan. Akka anaa fi Badriin si gaafanna jettu hanga dhuma sagantaa keenyaatti sitti dhufna jechuudha. Obsaan akkamii jirtatumaan si fayyadamnaa jechuudha. Egaa irraa wanni si gaafannu, waan as dhufteef duraan dursitee akkamii jirtu? Wanni as dhufe jaalallee jira. Isi sana. Akka isin na jaallattu kan akka ana malee nama biraa na dubbatti hin qaban baruu si barbaadeeti. Isii wajjin hangam takka wal jaallattu? Hedduun ture, hanga baatii 6 7 7 hundi deemu jirtanii jechuudha. Maasha Allah. Beekaa isii tana baatii 6 kana dura yeroo wal bartan, wal barnoota isa maaltu sababa ta'e, akkamiin wal bartan? Walaa jechuun wanti sababa ta'e mutakabbaa maalaan illee gaara isii jettu sana jedhe. Abaanii fi mijaa irraa itti akka jalaa ta'e sabikin kanaa deemu jedhu walitti alatti walaaltee yeroo dhaabate konkolaataa dhaabbachuu jiru. Achi booda immoo anis hoggaan ittiin ishee natti hawwattee yookaan ittiin cinaa jettee jiru. Isa san jecha baala. Meeshaalee qabadee yeroo gadi deemee achi booda bakka isheen jiru dhaabbatee jira. Ittiin akka faatu jettanii qabu. Egaa achi booda bakka isheen mooraa ishee seentu ilaalatee, hoggaan ishee ilaalatee mooraa ishee seentu gama yeroo ta'u deemee namni sun isaaf maqaa achi booda bilbila ishee kana kun. Yeroo fi bilbila isii tanaa gaafattu akka hoggusuma argatte moo xiqqoo laffaatee namsi moo bilbila isii argachuudhaaf lafaa deemtee karaa dheeraa nama gaggaafattee dhabdee abaluu dhaqee isin darbe? Yeroo hedduu hin deddeebi'e, akkasii kan deebi'aa hin agarre, kan deebi'aa ammas hin agarre, irra deddeebi'e hanga haala torbaan 2 kana isii argachuudhaaf, isii dubbisuudhaaf. Sababa kanatti bilbila isii namni akka carraa ta'e haala walii dhufanii namaa fuudhee naaf akkanatti irraa fuudhee jedhetti. Achi booda isin bilbilee fi yeroo isin bilbilee sana immoo sana kan jiraatu ana nama kana jettee guyyaa kana akkana jettee dabarsee keetti dhugaan isatti baay'ee akkasii hayyattee na si deebisee na dubbiste yeroo sana jechuudha. Achi booda hin ture, hanga guyyaa 3 4 takka kan ture booda irratti hin deebisu hin deebisne jechuudha. Isin hin deebisne irratti hin deebisu. Achi booda guyyaa 2 3 takka abbaan fi wajjin haasee waa'ee jaalalaatti qaama wal jaleessa. Qaama jalqaba osoo inni hin gaafatin dura haasawaa hojii haasawaa irratti maal naan jette? Ani osoo fi waa takka illee gaafatamuu jaalaloo si wajjin hin jiru. Maal hin gaafatin jedhan, akka taate namni kanatti guutuu jedhan abirra akka nama hin gaafatin. Ani sana wal beekumtee akka inni nama qabe yoo ta'e. Yoom jaalala sirjaan fayyadamtee hiikuu ta'uu qaba. Normaal wajjin jiraachuu jira. Akka nama mul'atetti jaalalti gama lamaan na fakkaate. Maaliif yoo jette, namni tokko jalqaba duraa itti jaalattu xiqqoo wajji turtanii eega wajji haasoftan booda jaalala seentan. Namni ati yeroo sanii jaalatee si deebi'ee sirraa eeggifata. Garuu gisee haasoo siitti haasoo isaa takkaa jalqaba darbe achis keessistaan xixiqqoo irraa haasoo normaal gochaa seenee yeroo waa'ee jaalalaa kana geessa. Isinillee yeroo sanatti akkuma ani sila Maali? Hanna sirraa qabamtee beekaa yaada waa'ee jaalalaa keessatti ji'oota 6 kanaan jette, ji'oota 6 kana keessatti si mufachiiftee akka malee yookaan akka malee si gammachiiftee ni beekti. Xixiqqoon tun xixiqqoo tana namummaa agarra guddoo isiin adda jedhamtu. Keessatti naannoon gammachuun jiru jechuudha. Isiin tun egaa mee wanni asii si gaafadhu, dura biyya tam jiraatti? Achirra gaaffii sana gaafadheetiin egaa. Feetuma gabaabbina keessatti sirraalee amantaa kan biraa wajjin haasa'uu jirtu, haasa'uu hin jirti hin jirtu, amantitti ni qabda akkasii qofa haasa'u. Sabni naannaa kan Gaaffiitti naannaa kaane malee nama bareedaa akka amantii adda addaa akkasii qabu yoo gaaffiileen biraan jiranne kallattiin abbaa dawwalleeti waan jiru barraa jechuudha. Kanaafuu waan dhufu hundaaf qophii ta'e. Ati faana irraa gaddee keessan gadda keenya, gammachuun teessanis gammachuu teenya, yoo bochan isin faana boonye, yoo rifattan isin faana rifanna. Duraanii dhoobineetii nama kana tabaabachuu waan nahaaruu fi waan lamaanii hin jiru. Kanaaf kan ta'e laatu. Waan Akkas gaddeessee sana. Inni immoo kan Garuu ati ni amantaa na hin jettee. Ani hin xiyyeetti nama. Yoo nama biraa hin ta'e malee. Nama biraa hin ta'u. Isaan si miidhaa. Baay'ee gaarii. Daawwattoota keenya egaa ammaan tana isitti dawwalleeti jaalataa keenya kan ji'a 6 raffee jaalate kana adda baasuuf deemna. Jaalalli jaalatti moo hin jaalattu waan jiru arraan tana adda baafne bakka tuttuqa bakka jabduudha. Jaalala jechuun waan qalbii namaa jiruu namaatiif akkaan shoora guddaa taphataati. Mooraalii namaatiif waan guddaati. Nama biraa himte jechuun moraaliin isaa cabtee jirti. Isa himte jechuunis moraaliin isaa dhibba taatee jirti jechuudha. Barnoota jira akkaan yaadutti, akkaan beekutti barnoota jira. Barnoota kana akka sadarkaa guddaa fixuun hin beekaa yoo isheen isa himte. Mooraalii keessa. Mooraalii keessa. Kanaafuu qaamni amma kana wanti deemne ayyee lakkoofsise. 5. Hello. Hello. Assalamu alaikum. Sifan inni hunda kun barbaade. Hello. Nuti sagantaa qormaata jaalalaatti irraa si daawwannu jirra. Maqaan kee Sifanii miti dhiifama ishee. Maali? Maqaan kee Sifanii miti dhiifama wajjin. Haati sagantaa qormaata jaalalaatti irraa si daawwannu jirra miidiyaa baay'ee. Dhugaa dhugaa namaa sifataa 14 biratti argamee jira. Namaatu sifataa 14 biratti argamee jira. Qalbii jira dhugaa. Akka nu kalladun akka waan isaan kalladun jirtu laali. Wallahi wallahi qalbii hin jiru. Wallahi nama dhugaadhaan nama si jaalatu nu bira jira, nu kalladuu akka waan isaan kalladun jirtu laali jettu. Maqaan kee Siifan ta'uu baatus maqaan inni itti si beeku Siifan. Kanaafuu dhiifama wajjin sekondii 10 akka nu gargaartu barbaanne, nama jaallattu kana yoo jiraate nuuf himi, namni san kallattii nu biratti argama, wal si qunnamsiisuu barbaanneeti. Hello. Maal jedhama? Yeroo siin deebi'u kan dubbannu yoo barru. Obboleessi dhiifama wajjiniin dalagaa jira waan ta'eef, namni kunis nu bira taa'ee si abdatee jira waan ta'eef, karaa akkam nu baasi dafiiti. Maqaa isaa akka dhagee maqaa isaa sirri nu himiiti. Yoo jaalallee hin qabaanne hin qabu, yoo ni hin qabaate garuu ni hin qabaan jedhiiti karaa akkam nu baasi jechuudha, maqaa isaa nu himi. Eenyu jaaniini? Maqaa isaa yoo nama jaallatu tokko qabaatte, tokkicha maqaa isaa himuu ni dandeessa. Dila kana dheeressuun barbaachisu jechuu barbaadeeti. Naan dhageenye. Haasofni kee malee maqaa nama kanaa dhaga'amuu dida. Haa, inni hin jenne lakkeen gumata kirra naa deebi'u. Maammee? Rammee moo maammee jedhu? Rammee? Eena jala jira. Malee guddaa. Mee egaa namni nu bira jiru kuni nama si jaalatu nuti egaa rammee ta'ee fi nama biraa ta'ees waan hin beekne, mee adda baafadhe siifiin itti kana nama inni ta'e. Rammee bakka eegisa itti deebisee. Siifan. Eenyuun? Eenyu nyaate? Sagalee kana eenyu? Sagalee kana eenyutu fagaata? Nageen akka ta'an jirtaa dhuguun. Maaf akka dadhabsiste jala. Nama maaliif akkanatti dadhabsite qaba? Maaliif akkanatti dadhabsite ijoollee nama? Innis sila tanaa jedhe bakki yaadu tokko nama jaalalaa jedhu hin seenu. Ayyee taate waraana si fuudha. Hayyee gaarii egaa namoota keenya ni ilaaltaa ture hedduu bu'ii fi bahii booda bu'aa bahii booda mucaan maqaa isaa dubbattee jirti, nama ta'ee isaa adda baafatte, dirqitti egaa adda baafatte. Namni amantaati. Yoo baranne keessatti nama akkasiin namatti Lukkaan latee nagaree. Hundaafuu boodarra maqummaa isaa himuudha beekee manna. Eeyyee. Akka isaan itti kan ittiin jiraatu. Sirrii. Kanaafuu maaltu sirra gahaa maqaa Bakka gammad- Bakka Bakka gammaddee, gammachuun ta'e gammachuu keenya haasumaan gaarra waan isaatiin asirratti ba'a. Hordoftoonni keenya hedduu akkaan harkutti toora TikTokiin notice jechaa keessa qabu. Kanaafuu har'aan kana maala keenyaaf lakkoofsa bilbilaa keenyaaf jechuudha. Ni himnaaf moo moonii keenyaaf? Bakka jalarratti lakkoofsa bilbilaa barreessinee isiniif keenya, namoonni sagantaa qormaata jaalalaa irratti dhihaattanii jaalallee teessan yookaan jaalallee keessan qoruu barbaadan, lakkoofsa saniin nu bilbiltaniiti isin keessummeessinee asitti isin dhiyeessinee isiniif qorra jechuudha. Wantoota daawwattoota keenya, akkuma Badriin jetti viidiyoon irra guddaa TikTok ilaalamu jira. YouTube irraas beektanii akka ilaaltan, subscribe, comment gootan gamanaan isiniif himuu barbaada. Yaada keessan hunda comment jalnuuf faayaa. Sagantaa keenya har'aa asumarratti dhaabbata. Hanga sagantaa keenya waliif gahuutti nagaan. Nagaan.